waraanni bilisummaa oromoo torbeewwan sadan dabran waraana mootummaa hedduu fixuu fi injifachuu beeksise. Meeshaalee waraanaas heddumminaan booji'uu waboon himeeti jira. Mohaammed Fantaallee dabalata qaba. Waraanni bilisummaa oromoo waraana torbee sadan dabran dirree waraanaa haa ta'u ilaalchisuun ibsa baasin ofirraa ittisuurraa gara haleelanii balleessotti cehu himeeti jira. Waboon zoonii kibbaa godina Booranaa Hariirootti godina Gujii aanaa Lekkaa Gooroo Dolaa Sabbaa Boruu Adoolaa Reeddee Liiban Galaan Waadaram Gumii Aldalloo fi Bulee Horaatti injifannoo gonfachuu addeesse. Torbeewwan sadan dabran keessa waboon godina Booranaa Hariirootti waraana mootummaan bobbaase aanaa dirree irraa gara Liiban deemu irratti tarkaanfii fudhatee loltoota mootummaa 10 yoo ajjeesuun 15 madeessuu ibsee jira. Humna waraanaa sirnichaa godina Gujii aanaa Gooroo Adoolaatti magaalaa Adaadii qabachuuf bobbaafame irratti tarkaanfii fudhateen waboon nama 11 ajjeesuu fi 16 madeessuu himee jira. Guyyuma sanaam humna dabalataa mootummaan gara magaalaa Adaadichi ergirra. Waraana mootummaa 22 ajjeesuun 17 madeessuu beeksiseera. Waraanni bilisummaa Oromoo godinuma Gujii aanaa Sabbaa Boruu iddoo adda siree Buqii jedhamtutti tarkaanfii waraanaa PP irratti fudhateen waraana mootummaa 18 ajjeesuun 15 madeessee jira jedhan ibsa baasin. Aanuma kanaan bakka lookoo harbu qeessaa jedhamtutti tarkaanfii fudhateen waboon waraana biltiginnaa 8 ajjeesuun 15 madeessuu himee jira. Haleellaa birootiin godina Gujii aanaa Liiban bakka laga Guulaa jedhamutti tarkaanfii kaampii waraanaa mootummaa irratti fudhateen waraanni bilisummaa Oromoo waraana mootummaan bobbaaseem 7 ajjeesuun 11 akka madeesse ibsa waraanni bilisummaa Oromoo baase irratti eeramee jira. Godina Gujii qarqara magaalaa Bulee Horaa bakkam yabbaa sireeti jedhamtutti immoo waboon haleellaa raawwateen loltoota mootummaa 27 ajjeesuun ajajaa waraana mootummaa booji'uu beeksise. Godinuma kanam aanaa Waadaraa magaalaa Waadaraatti tarkaanfii kaampii waraana mootummaa irratti fudhateen waraana mootummaa 7 ajjeesuun 8 madeesseetan jiraa jedheem kaampii sanas to'atee jiraachuu beeksiseera waboon. Odeessa birootiin godina Gujii aanaa Gooroo Adoolaatti bakka waraanni mootummaa aanaa Adaadii to'achuuf baay'inaan itti walitti qabametti bakka addaa Qaraaruu jedhamtutti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhateen waraanni mootummaa 19 ajjeefamuun 11 madaa'ee jiraachuu himameen. Akkasumas godina Gujii aanaa Waadaraatti loltoota mootummaa 12 aanaa Adoolaa Reeddeetti loltoota 10 ajjeesuun danuu akka madeessee addeessee jira. Godina Gujii aanaa Gumii Eldalloo iddoowwan akka Malkaa Lammii, Malkaa Gubaa fi Malkaa Roqaa jedhamanitti lola geggeeffameen waboon injifannoo olaanaa galmeessuu beeksise. Lola kanaan loltoonni mootummaa 168 ajjeefamuu fi 200 ammoo madaa'anii jiru jedhama ibsi waboon baase kun. Lola kanaan waraanni bilisummaa Oromoo meeshaalee waraanaa gurguddoo yoo booji'u loltoonni mootummaan bobbaasee 2 fi koloneelli 1 waraana bilisummaa Oromootti kan harka kennatan ta'uun ibsamee jira. Lola kanaan waraanni bilisummaa Oromoo meeshaalee waraanaa gurguddoo yoo booji'u loltoonni mootummaan bobbaasee 2 fi koloneelli 1 waraana bilisummaa Oromootti harka kan kennatan ta'uun ibsamee jira. Akkasumas godina Gujii aanaa Lekkaa Waadaraa fi Liiban fa'aatti guyyaa garaagaraatti waboon tarkaanfii fudhateen injifannoo gonfachuu beeksiseera. Zoonii giddu galeessaatti ammoo godina Shawaa Kaabaa aanaalee Dagamee fi Miidhabuu wabootti Shawaa Lixaa aanaa Gindabarattitti injifannoo galmeessu ibsicha keessatti eeree jira. Waboon aanaa Dagam naannawa Leemman Qarree jedhamutti tarkaanfii fudhateen loltoota mootummaan bobbaasee 45 ajjeesuu beeksise. Achuma godina Shawaa Kaabaa aanaa Hidhabuu wabootti haleellaa waraana mootummaa irratti raawwateen waboon loltoota mootummaa 50 ajjeesuus addeesseera. Waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa waraana mootummaan bobbaasee taasiseen meeshaalee waraanaa hedduus booji'u beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo lola qindaa'aa maqaa Operaashinii Farra Riphee lolaatiin irratti baname injifannoon irra aanaa jiraachuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa kan Shawaa Bahaa keessa sossa'u lola guyyaa kaleessa fi dheengaddaa aanaa Boosatti gaggeeffameen waraana mootummaa hedduu ajjeesuu fi madeessuu ibse. Waboon injifannoo galmeessa kanaan magaalota Boolee fi Doonii jedhaman to'achuun hawaasa naannichaa dhiittaa humnoota mootummaa irraa bilisa baasuu addeesse. Waraanni mootummaa haleellaa waraana bilisummaa Oromoo dandamachuu dadhabuun magaalota Eeraman gadhiisee bahu dubbi waraana bilisummaa Oromoo idil addunyaa odaa tarbii himanii jiru. Lola Shawaa Bahaatti gaggeeffame kanaan waboon loltoota mootummaa 120 ajjeesuu fi 100 immoo madeessuu beeksise. Mootummaan ibsa waraana bilisummaa Oromoo kan ilaalchise hanga ammaa waan jedhan qabu. Waraana bilisummaa Oromoo zooniin kibba Bahaa Cibraan Madda Walaabuu godina Arsii Lixaatti humnoota mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuun ibsame. Waboon akka jedhetti Cibraan Madda Walaabuu aanaa Daabbaatti lola ture loltoota mootummaa 10 ajjeesee 8 madeesseera. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana gola Oromiyaa mara keessa akka sossa'us waboon ere uummanni bakka jirutti waraana isaa cimsachuu akka qabu dhaamee jira. Erga Operaashiniin Farra Riphee lolaa labsamee as waraanni bilisummaa Oromoo qabiyya isaa akkaan babal'ifachuu ere humni waraanni bilisummaa Oromoo sadarkaa Oromiyaa guutuutti ijaaramee qabsoo hidhannoo fi siyaasa uummata waliin ta'uun finiinsaa akka jiru beeksisee jira. Kun otoo kanaan jiru waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galaatti loltoota haala leenjisee bobbaasuu beeksiseera. Humni haala leenjii kan eebbifamee guddina sanaa leenjii. Dargaggoonni hedduun tuutan waraana bilisummaa Oromootti makamaa akka jiran kan hime waboon miseensonni humnoota nageenyaa mootummaa dhalattoota Oromoo ta'anis heddumminaan waraana bilisummaa Oromootti makamaa jiru jedhe. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa godina Shawaa Kibba Lixaa bakka adda dugda dheeraa jedhamutti tarkaanfii fudhatee loltoota mootummaa 10 ajjeesee 20 madeessuu himeen lola godhame kanarratti waboon meeshaalee waraanaa hedduus akka booje beeksisee jira. Ajajaan waraana bilisummaa Oromoo Kibba Lixaa Shaggar Boosat Hawaasa Roobaa akka jedhetti mootummaa reeffa loltoota isaatu kaafachuu hin dandeenye. Imalli qabsoon gafiin Finfinneetti jabaate akka tifus Boosat Hawaasa Roobaa himee jira.
ኦርጋኒዛን ሞትማን ብልጥገና ሉላ አለፎቲን ወራን ብልስማር ወንጅፈቹ አንደ ደብብ ዱለ መከበለይ ሲቲፍ መንዴ ወለ ሰበባሳ ጀለ ጀለሜም ጎድና ሸዋልጣ አና እጅር ሰለፎ ገንዳ ጎሮ ዳን ሳጀለውቲ ድርገጎት ለማብደታ ገብሳ ፊ ዳቾ ጊዞ ኃይሉ ጀለምን እርገመ ሞትማን ብልጥገና ፍረቹን ወራን ብልስማር ኦርሞ ፈከሱን የከተለጋትሩን ወቦንቶ አና ጀለ ኦልቾ ሂሜም ድርገጎን ኩንዴኑቲ ወራን ብልስማር ኦርሞ ረጀቹን ጃርቲ ወጋሸን ተማሬ ብቻ ሐማድ ከራንጋኒ ቦዳ ጉዴዱ erga wobon sank be do batani jinum qurani ibn sumar mo rala kayo fi namso ka bokate ere worre maka wobon daldalan worre motum mamba basafi worre fayda dum fa socca ni ajde dram ummani worre na burja jo kan kamne wobon bacise worre maka oran ibn sumar mo yakka kana dalagu ummani oran ibn sumar mo nando sa jurutim satelo akka kabu dame jiro bon aje tasu kan sa gudra shawa kha batse rawgata me boda hidafi daram gando tabadi ya ana warajar sotya macho jratun himan gudra shawa kha ba ana warajar sotti guyota amra sadra konna musot naga ba ina koreshani all tani ratta aje tasu kan sa rawata musa wadofun khalesam ganamas namone naga saddet mari dati ba fani aje fani jiru jadan chratun yakaje chakna kar rawatan qamulen naga nya motuma yota halilan konna mot naga sotu qasiya san qamne fi konna musot ro modal gago tafi barato trat kan tiya fete to madden kenye bsani jiru namone aje fman konnen mari dati ba famun gara musona gage fmani boda sasa kamle motuma tukasne karajef mayotan raife namota ajje faman kanneni akkan kafamnef matin irra ittifamad gatsoni boda kale sware boda char sum madan kaso malden kenyam himan ajje ta kan boda ida fidran ranjrat tan chalat jabacho kan himan namon o emne dubsem bulchin sagando ta fiwa jra policy chi namoni naga gora matrachu odifnema ኢትዮጵያ ቲ ወርሻሊን በፍሪፊ ፍርተሚጃ ጫለን ሆጂዳ ቡን ደጋሜ ሚኒስትሪ ኢንዱስትሪ ሰበብን ወርሻሊን ፕሮጀክት አብኒፍ ሀንከደ ሁነ ለማራ ከንቀበኛ መለቃ ራኮ ሚሰው ቡኡራፊ ሞተማም ለቅንዳን ኢንዱስትሪ ወንዴ ገሩ ዳቡዳ ጀደም ሞተማን ከን ሀጀድ ወለይ ራኮ ነገኛ ጋገምነ ሲያሳ ፊ ዲነክ ደኩሊ ክላስ ኩፋቲ ደሜ ኢንዱስትሪ ቲ ሰበቦታ ኢጆዳ ጀዶ ገይን ዲነክ ደም ጋገምነ ሲያሳ ፊ ራኮ ነገኛ ሀንገን ፍራምነ ቲ ጋገምነ ዲነክ ደ ፍርማቲ አንከሶ ሲራን ኩፋቲን ደሜ ኢንዱስትሪ ኩንፋና ኩፋቲ ዲነክ ደ ኢትዮጵያ ከተሶ ገይን ሄሙ ኮንገን ወጎታ ኮርነኒፍ ጋምፍ አፍሪካ ሩኩቴን ሲሰብልቶታ ከመለሁ በጀደምም አባኔ ሞት ሞት ገምቶ ማኒ ኮንገ ጋምፍ አፍሪካ ሩኩቴን ወልቀበቴ ነሞኒ ሚሊዮን ድደመታ አን በላፍሳት ለማጅራጅ ይብሰም ዳበት ቸከጀደ ቾንገ ወጎታ ፎሊት አንሰና አንቸልኩታ ትሬም ቶፍታ ጅለኝ ሲሰብልቶታ ባለሱ ነሞተ ሄዱ ሃንቀና ሚዳኛ ታፊ ኛተ ወዳላዋት ይፍሳት ለጅራም ባቲን ቢቶ ተሳባት ወን ሮምኒ ናና ጋምፍ አፍሪካ ትሮቡከሳ ታከተው ከን ኤሩ ገባስነ ኩን ተውስገሩ ኢትዮጵያ ሶማሊያ አፍሪካኒያን በከ ወን ሄዱ አመለ ሮባ ሂናንከነ ጅዳም ኮዱከኝ ጆጥራቲ ለሚለን ኢትዮጵያ ረጅሬሽን አለ ተተርሞታን ካንኔ ማንኔ ሪቃሱ ዳርቢያ ከሰቲ ወጋቱ ኮሊቭ ድራን ማጅራን አማሳል ሰንከስ ጅራን ሐማታ ተሆይማን ጂኦታ ሰገለኒ ሳኒ ኦከቴ ካንትሪ ለሚለን ኩን ቢየት ሲንግልችን መቃጀ ኦንሽር ሞትማ ኢትዮጵያ ተነቶ ጀት ማጅራቹ ሂማን ፍለቶ ለ ኦሮሞ ማን ሂዳ ተሪካል ካርጂ ከሳ ኦሮሞ ሚዲያ ተሮ ከፊያ ረሳኒ ከነን ከነ ጀሮማ ሞትማ ገልቻቲን ጅረጀ ሚዲያ ኢሳቲን ገባሳ ጀሮ ነሞት አለራ መልቃን ገና ጀረኒ ሂም ከነን ደህኛ ማን ሂዳ ሰይነኒ መልቃ ጋፈተ ማን ሀርካ ቀመን ቆፋ ጀዶም ኢዳምቶኒ ወጋቶ ቁድራ ማን ሂዳ ሰይነን ሐለቀ ቢንሳ ማን ሂዳ አስተሄ ዶኮም ሰተኒ ወላን ሰደቡ ወልቀበተ አማስ አቋድሪት ጅራቹፊ ኢኑማሁ ካለ መከይ ሰጅራን ከንደርጫላ